humni eegdota Rippaabilikaanaa hooggantoota biyyaa fi aangoota mootummaa balaa kamuurraa eeguuf qophaa'u ta'uu isaanii ibsanii jiran. Miseensonni isaanis bakka muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmad argamanitti agarsiisa dhiheessanii jiru. Dr. Abiy Ahmad humni eegdota Rippaabilikaanaa hundaa'e heeraa fi seera mootummaa balaa kamuurraa eegsisuu kan kaayyeeffate. Humni eegdota Rippaabilikaanaa kun humna namaa fi hidhata guuttachuun ji'oottan 6 darbaniif biyya alaa fi keessatti miseensota isaa leenjisee gohoomsee jira jedhan ajajaan humna eegdota Rippaabilikaanaa Birgaadeer Jeneraal Biraanuu Baqqala. ከዚህ ቀደም ሪፐብሊካን የጠበቀ ኃይል የሚባል አልነበረም ካናን ድሮ ሁምኒ ኤግዶታ ሪፐብሊካን ጀደሙ ሃንገን ቢኩቲን ቱሬ ሁምኒ ኤግዶታ ሪፐብሊካን ኩን ጂኦታ ጃንዱራ ደንቢ ሚኒስቴሮታ ለኮፍሰ ዲባ ፍሪድ ደሚጃ በረኩማ ለማፍ ቁደን ዳበተ ሁንዳይዳ ሁምኒ ኤግዶታ ኩን አኩማ ዳብሌ ነገኛ ብሮቲ ኤርገምን ኢሳ ሄራፊ ሴረ ሞቱማ በላከሙራዩ ኤጉዳ hooggantoota biyyaa fi aangoota mootummaa bakka hojii jireenyaa akkasumas maatii isaanii balaa kamuurraa eeguun hojii isaanii tasgabbiin hojjechuu akka danda'an kan taasisuudha. Humni eegdota Rippaabilikaanaa kun ja'an Birgaadeer Jeneraal Biraanuu Baqqala darbees qaama seera cabsu kamuu to'achuuf qophiidha ja'an. ትርኢቱን ማሳየት ያስፈለገበት ምክንያት ወገን መሪዎቻቸው ደህንነታቸው ተጠብቆ agarsiisa kana dhiyeessuun kan barbaachiseef hooggantoonni biyyaa nageenyi isaanii eegame hojii isaanii sirnaan hojjechuu danda'u laata shakkiin jedhu uummata keessa yoo jiraate rakkoon akka hin jirre agarsiisuu fi humni eegdotaa hooggantoota biyyaa eeguuf qophaa'oo ta'uu fi ga'umsa qabaachuu isaanii agarsiisuu fi hooggantoonni biyyaa tasgabbaanii hojii isaanii akka hin hojjenneef humni shira yaadu jiraannaanis harka isaanii akka sassaabbatan of eeggannoo kennuu agarsiisuu fi agarsiisni humna eegdota Rippaabilikaanaatiin arra dhihaate kun nageenya hooggantoota biyyaatii fi aangoota mootummaa eegsisuuf humna gahaa qabaachuu keenya kan agarsiisudha ja'an. Humna eegdota Rippaabilikaanaatti ajajaa 50 kan ta'an Wandosan. ዛሬ የሚያሳየው ምን ያህል አቅም አለው የሚለውን ለማሳየት humni eegdota gahumsa akka qabu akka amanamuu fi bifa tasgabbaa'een hojii isaa fi jireenya isaa akka adeemsisu agarsiisuu fi kaayyoon agarsiisa kanaa. balaa biyyattii irratti shororkeessitootaan gahu ittisuuf leenjii barbaachisaa fudhannee jirra to'achuufis humna gahaa qabna jetti. Humna eegdota Rippaabilikaanaatti itti aantuun ajajjuu kudhanii Fiqaadee Raggaasa. Biyyoonni keenya isaanin guddachuu dandeechi jennee itti warri itti amannu akka isaan eegnuuf leenjii gahaa biyyoota alaaf biyyoota keessatti irratti fudhanneerra. Akkasumas har'as immoo kan agarsiisne biyyoota adda addaa irratti kan leenjine tiriitoota adda addaa haala dhukaasota haala ittiin adagaan yeroo nurra ga'e akkamitti VIP finne akka dheeffinu akkamitti wayin VIP yeroo dhufe immoo akkamitti dhukaasnee akka xalaata keenya irra aannu sirnaan leenjinee jirra jechuudha. Miseensota humna eegdota Rippaabilikaanaatiin kan dhiyaate agarsiisni kun bakka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmadii fi itti gaafatamaa waajjira ministeera muummee obbo Shimallis Abdiisaa bakka argamanitti.